Maallaqa hamma nyaataatti nu abbayna. Maallaqa hamma daataatti fixaatti nu abbayna. Sadaqatul jaariyaadha kun. Yawmal qiyaamaa. Guyyaa gaafa rakkoo. Guyyaa gaafa aduun namni sirraa butu dhimnaan taakkuu tokko sitti dhiyaatte. Guyyaa gaafa haati kee abbaan kee si baqate. Guyyaa gaafa aaliin kee si baqate. Guyyaa gaafa hunnoon jilba si geesse. Guyyaa gaafa dafqi kee kuburuu si geesse, morma si geesse. Guyyaa gaafa dafqi dhufee hudha si qabe. Guyyaa gaafa aduun sitti dhiyaatte. Maaltu gaaddisa sii ta'a? Sadaqaadha. Saddaqadhu. Kenniif ijoollee Baaleetii. Ijoollee Baaleetii akkaawuntii Raayyaa Abbaa Maccaarratti darbaa. Wallaahi awwaan qabuun isin irraa nafu, yaa ijoollee Baalee. Yaa warra gammoojjii Baalee keessa. Jaallatanii miti bar. Soomaaleen buqqiftee bakka dhaqan dhabanii dhaqanii badoo keessa qubatan. Sharaa ni kadhatani. Sharaa kadhatanii hidhatanii hongeen horii achitti namarraa fudhataniitu jarri eeggatanoo Rabbiin nama mokkora. Sayajaalullahu baada usri yusra, yaa ijoollee Baalee. Achitti hongeen itti dhufee akkana godhe kun bar jaallatanii miti. Nuti warra biyya alaa jiru, warra biyya keessaa, warra makiinaa qabu, abbaa fooqii yoo feete dhuftee rakkinni itti galtee achitti daaraa si gooti, gargaarii, waan qabduun bira dhaabbadhu. Bayi, Raayyaa Abbaa Maccaatti kenni birriitti geessu. Isa qofaa, sheekota qofaa kan miskiina gargaaru, sheekota warra qaree qofaa. Isin maal taatan, ayyuhal muslimuun? Akkamitti miidhamti? Akkamitti nama 100,000 ga'u? Nama 50,000 ga'u akkamitti miidhamti? Manatti hin ijaarru? Manatti ijaaruu dadhabne? Bakkatti gochuu dadhabne? Gisee isin uffata akkanaa uffattee dhaabbattu, ayyuhal muslimuun. Gisee isin uffata akkanaa uffattee dhaabbattu isin hin gubu garaan. Garaan isin hin gubatu. Wallaahi namni maallaqa biyya keessaa dhabdeen jirtu. Namni akkaawuntii irraa 50,000 dhabdeen jirtu, warra biyya alaa jirtu. Yaa warri Ameerikaa. Yaa warri Awurooppaa. Yaa warri biyya Arabaa keessa jirtan. Yaa warri biyya alaa faffageenyaa jirtan. Yaa miidiyaan hawaasaa gargaaraa kaa. Gargaaraa, Baaleen rakkatte. Bar nama 50,000 ga'u manatti ijaaruun dadhabnu sana bar. Maal taata, yaa Oromoo? Gizee akkanatti beelaan dhumtu. Gizee akkanatti hongeen Rabbal Aalamiinin biraa dhufee dhumu wal bira dhaabannee wal bira haa dhaabannu, yaa Oromoo. Yaa warri sagalee kiyya dhageessan, yoo otuu diinaara tokko, birrii tokko Itoophiyaatti akkaawuntii Raayyaa Abbaa Maccaatti darbitee hin gargaarin. Akkaawuntii nama qabatamaa Raayyaa Abbaa Maccaatti darbitee hin gargaarin. Yaa warra utuu mana tokko qabdu lama guuttachuudhaaf boossu. Lama guuttachuudhaaf hirriba dhabdu. Yaa warri makiinaatuu qabdu makiinaan koo moodela haaraa miti jettee cinqamtu. Yaa warri mana tuu kifilii 3 qabdu kifilii 6 guuttachuun qaba, kan kiraan bukkeetti ijaarrachuu qaba jechee cinqamtu. Yaa kiristaanaa, yaa islaamaa, yaa waaqeffata, yaa pheenxe. Yaa Oromo, kan isin agartanu kun dhiiga keenya. Gammoojjii Baalee keessatti dhumani beelaan, hongeen itti bu'ee horiin jalaa dhumte. Namatti matanuun qabanu Rabbii jaraatiif ummata Oromoo malee, yaa Oromoo. Waan qabdanu, yaa ijoollee Dubaay, yaa ijoollee Suudii, yaa ijoollee Kuweet, yaa ijoollee Yaman, kan Jubuutii jirtu, kan rakkoon si mudatee jiru. Riyaala 2 dalagatti riyaala tokkottii qoodi, rakkattee ijoolleen Baalee keessatti laal laal waan jarri taate. Hawaasa Oromootti nuu iyyaa jedhanii bakka dhaqanuun qabanu rakkoon jarri rakkoo hin feene, rakkoo jara fedhe. Jarri mana rakkoon dhanne, rakkoon mana jaraa dhaqe, yaa hawaasa keenya. Sheekota qofata sirraa iyyaarani gammoojjii keessatti kan dhumaa jiru bar nama kun bineensaa miti, kan agartu kun nama, ilma namaati bar. Daa'imattiin agartu bineensitti fakkaattu kun nama. Yaa warra Ameerikaa jirtan, yaa warra Awurooppaa jirtan, yaa warri dawlaa Arabaa keessa jirtan, yaa warri birrii keessan chaappistikiitti diinaara 200 baaftan diinaara 100tti qoodaa fi yaa warri re'ee eeddanu riyaala 1200 200tti qoodiif, yaa warri mana Arabaa keessa daladdanu 200tti qoodaa fi yoo dhabde riyaala 1 gargaari. Raayyaa Abbaa Maccaatti jabaadhaa, akkaawuntii isaarratti buusaa. Dhumatanii, horiin jarri gurguratan jalaa dhumatanii, Somaaleerraa buqqa'anii manan qabanu, sharaa kadhatanii dhaqanii badoo keessatti hidhatanii otoo jarri taa'anu, otoo jarri re'ee nama biraa baa qabeenyaa biraa fudhatanii buuteen qixxee tiskatanu, achitti hongeen itti dhufe horii jara harkaa fixee, horii jara harkaa fixee, achitti ilmaan jaraas fixee, hongeen itti bu'e, waan dhudhu dhabdee ilaalatta viidiyoo sii. Wallaahi suuraa kana argeen obsa dhabe, ayyuhal muslimuun. Nuti mana tokko baadiyyaatti erga ijaarranne magaalaatti ijaarrachuu maan dhabee cinqamna. Maallaqa akkaawuntii irraa 200,000, 300,000 qabnu maa miliyoonaan qateef cinqamna ayyuhannaas. Beelaan dhumte, ilmi namaa Baalee keessatti beelaan dhumte. Hawaasa Oromootti nuu iyyaa jedhani, hawaasni Oromoo isa kam? Ayina kun baay'inni keessan kan akka baaraatti baay'ifamu meerre? Akka hoomachi baaraatti kan isin akka hoomacha baaraa baay'attan kan jedhamu meerre yaa Oromoo? Keessattii yaa warri biyya alaa jirtan, yaa warri Ameerikaa. Bar jarri rakkoo mana rakkoon dhanne, mana beelaa jarri dhanne, beelan mana jaraa dhufe. Jarri mana rakkoon dhanne, rakkoon mana jaraa dhufe. Hin jaallanne, jarri rakkoo jara jaallate. Otuu baqachuu beekanu aayyoon keenya ilmaan guddifachuu jettee anaa rakkatu Baalee koo. Baaleen gizee qabdu qamadii hitiin si bira dhaabbataatti ayina yaa Oromoo. Yaa Oromoo, gizee qaban sirraan dhaabbanne maaf dagatte? Wallaahi viidiyoo kana argee, suuraa kana argee garaan kiyya obsa dadhabe. Yaa warri viidiyoo kana agarte, Rabbi sitta ilaalu, yoo akkaawuntii Raayyaa Abbaa Maccaa irratti ati diinaara tokko, riyaala tokko hin darbineef ijoollee Baaleeti. Dhumtee Oromoo dhiiga keenya. Yaa waaqeffata bakkatti waaqeffattutti, yaa muslimaa bakkatti amantii kee geggeeffattutti, yaa pheenxee bakka pheenxee ayxaniitti geggeeffattanutti, yaa amantii feete ta'e bakka waltajjii keessanitti maallaqa walitti guuraa fi ayyuhal muslimuun. Yaa banii Aadam, uumamni ilma namaa tokko, namni rakkoon hin feene. Nuti kophee tokko keewwannee lamaaf cinqamna, lama keewwannee sadiif cinqamna. Huccuutuu qabnuu kalaffattee beessi ijoolleen Baale. Dhiiga keenya Oromoodha bar. Yaa warri viidiyoo kiyya dhageesse. Akkaawuntii Raayyaa Abbaa Maccaa irratti har'a gargaari kaa ijoollee Baalee dhumtee. Garaan sin gubatuu namaa bargisee kanatti agartu. Daa'imman ittii kana gizee siin horofa dhuddu, boolii harree gizee siin dhuddu bishaan dhabdee, mootummaan qabnu namatti iyyannu ayyuhal muslimuun, garaan isin gubatu. Garaan isin gubatu, wallaahi obsan dhabiyan. Baalee koo, maalis sii ta'a? Yoon dhabes hangan danda'u sin gargaara. Yaa hawaasa Oromoo, yaa warri otuu qabdanuu of doqna ol gooftan, yaa bakiil. Gargaarii, waan qabdurraa baasii gargaari. Gargaarii, Baaleen rakkattee gargaari. Bakka jira jirutti bira dhaabbadhu. Raayyaa Abbaa Maccaa waan qabuun. Godinyootaatii wajjin qamadii baatee, biddeena baatee, daakuu baatee bira dhaabbataara. Yaa warri biyya alaa jirtanu, maallaqa hamma nyaataattanu abbeeyna. Maallaqa hamma daataatti fixaattanu abbeeyna. Sadaqatul jaariyaadha kun. Yawmal qiyaamaa, guyyaa gaafa rakkoo. Guyyaa gaafa aduun namni sirraa butu dhimnaan taakkuu tokko sitti dhiyaatte. Guyyaa gaafa haati kee abbaan kee si baqate. Guyyaa gaafa aaliin kee si baqate. Guyyaa gaafa hunnoon jilba si geesse. Guyyaa gaafa dafqi kee kuburuu si geesse, morma si geesse. Guyyaa gaafa dafqi dhufee hudha si qabe. Guyyaa gaafa aduun sitti dhiyaatte maaltu gaaddisa si ta'a? Sadaqaadha. Saddaqadhu. Kenniif ijoollee Baaleetii. Ijoollee Baaleetii, akkaawuntii Raayyaa Abbaa Maccaarratti darbaa. Wallaahi awwaan qabuun isin irraa nafu yaa ijoollee Baalee. Yaa warra gammoojjii Baalee keessa. Jaallatanii miti bar. Soomaaleen buqqiftee bakka dhaqan dhabanii dhaqanii badoo keessa qubatan. Sharaa ni kadhatani. Sharaa kadhatanii hidhatanii hongeen horii achitti namarraa fudhataniitu jarri eeggatanoo Rabbiin nama mokkora. Sayajaalullahu baada usri yusra, yaa ijoollee Baalee. Achitti hongeen itti dhufee akkana godhe, kun bar jaallatanii miti. Nuti warra biyya alaa jiru, warra biyya keessaa, warra makiinaa qabu, abbaa fooqii yoo feete dhuftee rakkinni itti galtee achitti daaraa si gooti, gargaarii, waan qabduun bira dhaabbadhu. Bayi, Raayyaa Abbaa Maccaatti kenni birriitti geessu. Isa qofaa, sheekota qofaa kan miskiina gargaaru, sheekota warra qaree qofaa. Isin maal taatan ayyuhal muslimuun? Akkamitti miidhamti? Akkamitti nama 100,000 ga'u? Nama 50,000 ga'u akkamitti miidhamti? Manatti hin ijaarru? Manatti ijaaruu dadhabne? Bakkatti gochuu dadhabne? Gisee isin uffata akkanaa uffattee dhaabbattu ayyuhal muslimuun. Gisee isin uffata akkanaa uffattee dhaabbattu isin hin gubu garaan. Garaan isin hin gubatu. Wallaahi namni maallaqa biyya keessaa dhabdee hin jirtu. Namni akkaawuntii irraa 50,000 dhabdee hin jirtu warra biyya alaa jirtu. Yaa warri Ameerikaa, yaa warri Awurooppaa, yaa warri biyya Arabaa keessa jirtan, yaa warri biyya alaa faffageenyaa jirtan. Miidiyaan hawaasaa gargaaraa kaa. Gargaaraa Baaleen rakkatte bar nama 50,000 ga'u manatti ijaaruun dadhabnu sana bar. Maal taata yaa Oromoo? Gizee akkanatti beelaan dhumtu. Gizee akkanatti hongeen Rabbal Aalamiinin biraa dhufee dhumu wal bira dhaabannee wal bira haa dhaabannu yaa Oromoo. Yaa warri sagalee kiyya dhageessan, yoo otuu diinaara tokko, birrii tokko Itoophiyaatti akkaawuntii Raayyaa Abbaa Macaa darbitee hin gargaarin. Akkaawuntii nama qabatamaa Raayyaa Abbaa Macaa darbitee hin gargaarin, Rabbi sitti haa ilaalu. Horii kee keessaa barakaa fuudha Rabbi yoo fedhe. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.